Salaata keessaa cinqame haa ba'u salaata keessaa waan jedhu yoo hin beekne, fincaan isa cinqee takkaa sagaraan isa cinqee salaata keessatti waan jedhu yoo hin beekne, akkana qabata, ol jedhe qabata, isa mudde fincaan, waan jedhu yoo hin beekne, akkasitti yeroo awwalaatu salaatatti hin seenin. Yoo ka seenu ta'a illee keessaa haa ba'u. Naam, akkana jedha. وهذا الذي قدمناه من التأويل وكلام القاضيات فيه بعض إجمال، والتحقيق ما أشرنا إليه أولا. وأن أولا اتسيكن أنه إن منع من ركن أو شرط. تحقيقني دبي ولي دبي cuunfaan dubbii yoo salaatatti seentee osoo fincaan si cinqu, osoo sagaraan si cinqu, fincaan kee sun takkaa sagaraan kee sun ruknii ka hir'isu taate, ruknii arkaanni salaataa meeqa? 14. Ruknii ka hir'isu taate, shuruuxa salaataa, shuruutni salaataa sagalii ka hir'isu yoo taate, salaanni kee sun hin baddi. Yoo ruknii hin hir'isin, yoo shuruuxa salaataa hin hir'isin, haddii san gahee fincaan si cinqee takkaa sagaraan si cinqee haddii san yoo gahuu dhabe, haddii kam? Haddii arkaana salaataa hir'isuu dhabu, haddii shuruuxa salaataa hir'isuu dhabuu yoo ka gahu taate, فلا بأس, rakkoon qabu. والمشهور, wanni beekamaan ulamaa irra, salaanni kee fayyaa taati، مع الكراهة, jibbaadha malee. Jibbaadha, hin hir'atti, si jalaa hir'atti, jibbaadha. Akkana jedhan: امتنع الدخول في الصلاة معه. Yoo ka akkasi si cinqee rukni salaataa takka shuruuxa salaataa ka hir'isuuf deemu taate, awwalaa ittiin seeni. Eega itti seente ammoo keessaa bahi, ruknii salaataatii fi shuruuxa salaataa ka hir'isu yoo taate. وفسدت الصلاة, salaanni baddi gaafsan، باختلال الركن والشرط, sharxii fi arkaana salaataa hir'ifte waan taateef. وإن لم يمنع من ذلك فهو مكروه siin jenne, jibba. إن نظر إلى المعنى, gara ma'anaa laalla، أو ممتنع إن نظر إلى ظاهر النهي, ظاهر نهي yoo laal. ولا يقتضي ذلك الإعادة على مذهب الشافعي, مذهب الشافعي irratti deebisuun hin jiru. وأما ما ذكر من التأويل من أنه لا يدري كيف صلى, hagam salaatee kan beeyn، أو ما قال القاضي إياد, waan qaadii Iyaad jedhe، إن من بلغ به ما لا يعدل صلاته, صلاة isaa waan jedhu kan beeyne yoo ta'e، فإن أريد بذلك الشك في شيء من الأركان, salaata isaa keessatti waan jedhu yoo kan beeyne taate, fincaan isaa cinqee ruknii ka addaan wallaalu yoo ta'e، الشك في شيء من الأركان, arkaana keessaa yoo ka shakku ta'e, badaa faatiyaa qaree moon qaraan laal, fincaantu isa cinqen beeku, sagaratu isa cinqen beeku, badaa qaree moon qaraan yoo ka jedhu taate, haddiisan، فحكمه حكم من شك في ذلك بغير هذا السبب، وهو البناء على اليقين, يقين الرد إجارمه. وإن أريد به أنه يذهب الخشوع بالكلية, خشوع yoo irraa oofamu ka ta'u taate kullitti، فحكمه حكم من صلى بغير خشوع, hukmiin isaa hukmii nama khushuu'a malee salaateeti gaafasan. ومذهب جمهور الأمة أن ذلك لا يبطل الصلاة, صلاة بلس جران جمهور علماء. وقول القاضي ولا يضبط وضوضها, haddii salaataa kan dabbanne jechuun isaa، إن أريد به أنه لا يفعلها كما وجب عليه, akkuma irratti dirqama salaanni godhame irratti kan salaanne yoo taate، فهو ما ذكرناه مبينا, akkuma awwala dubbanne san. وإن أريد به أنه لا يستحضرها, qalbii kana huduuran hin fidatu yoo katennu taate، فإن أوقع ذلك شكا في فعلها, dalagaa isaa kana keessatti shakkii yoo isatti ka buusu taate, badaa salaanne sujuuda godhe mongoone، فحكمه حكم الشاك في الإتيان بالركن, hukmii nama ammoo ruknii keessatti shakkeeti sun، أو الإخلال بالشرط, sharxii nama hir'iseeti، من غير هذه الجهة, jihaa kanaan malee. وإن أريد به غير ذلك من ذهاب الخشوع, fincaan isa cinqee sagaraan isa shiqqee khushuu'a mulumaan mulutti yoo ka isarraa oofu taate, khushuu'aan malee salaata ka salaatu taate، فقد بيناه أيضا, si ibsine, salaanni isaa fayyama taati, garuu jibbaadhaa jedhe. وهذا الذي ذكرناه إنما هو بالنسبة إلى إعادة الصلاة, wanni nu dubbannee tafsiila kana sii gooneef salaata hin deebisamoo hin deebisuu keessatti. وأما بالنسبة إلى جواز الدخول فيها فقد يقال إنه لا يجوز له أن يدخل في صلاة لا يتمكن فيها من تذكر إقامة أركانها وشرائطها. أولا yoo salaata shartii isii, arkaana isii dhaabachuu hin danda'in, awwalaa salaatatti hin seenin. وأما ما أشار إليه بعض من امتناع الصلاة مع مضافعة الأخبثين, osoo fincaan si ciqqoo olii gadi deebiftu, sagaraa akkana olii gadi deebiftu, gariin isaanii salaanni dhoggamaa jedhan، من جهة أن خروج النجاسة, najaasaan sirraa ba'uu mala, fincaan si cinqee si xab sirraa jedhuun mala najaasa. Amma qarriyaa boota teettu sanii fincaan taa'aa dhaqee xab sirraa jechuun malaa jedhan، يجعلها كالبارزة, akka waan badhetti bahee taasise jecha. Wayuujibu intiqaada xaara, xaaraan hun diigama gaafa san. Wa tahriima dukhuuli fi salaati, salaata keessa seenuun haraama gaafa san. Min gayri ta'wiili alladhii qaddamnaahu, ta'wiila malee kun hin barbaachisu. Fahuwa indii baciidun jedhe. Li'annahu ihdaathu sababin aakar fi intiqaadi xaarati min gayri daliilin sariihin fi fa in asnadahu ila haadha alhadiis falaysa bisariihin fi anna sababa maa dhakarahu jedhe. Alaa kulli haal, dubbiin tama awwalaa san irratti deemne haa jennuu jenne. Bakki teetan isinii ibsa, amma tap tapii naa gataa bakki teetan, warri awwala hin dhufin illee. Tap tapiif likeii itti naa muddaa hojiitan. Bakki. Nyaanni si bira dhufee salaatatti ka seentu yoo taate, salaanni kee sun hin jiruu jedhan isaan. Walaa ma'a mudaafa'ati ahadi lakhbateyn. Takkaa fincaan takkaa sagaraan yoo ka si cinqu taate, salaanni kee hin jiruu jedhan isaan. Wa'addu salaata baaxila, salaanni sun yoo salaattellee baaxila, hin herregamtuu jedhan isaan. Illa anna sheeyka al-islaam, sheeykul islaam akkam jedhe? Lam yusahihaa ma'a al-haajati ila xa'am. Yoo nyaatatti hajaan si jiraatte, beelli si jiraatte taate, salaanni tee fayyaa hin taatu. Azzaahiriyyaa shazzu, irraa adda bayan warri shazaahiriyyaa. Falam yusahihuuhaa mutlaqan, mutlaqittuu fayyaan tahuu jedhan. Beelli itti si waamte, beelli itti si waamuu baatte, osoo nyaanni si bira jiru salaatatti yoo seente, warri zaahiriyyootaa zaahira hadiisaa qabatanii salaanni hin jiru jedhan. Sheeykul islaam Ibnu Taymiyaa garuu yoo osoo beelli itti si jirtu biraa kaatee salaatte, salaanni kee fayyaan ta'uu jedhan zaahiriyyaa azaar hadiisatti. Wadahaba jumhuurul ulamaa'i, jumhuurri ulamaa'aa ni deeman. Wa sheekaa Roobee illee jedhi, kaasuma keessa jiraanillee kinu tana dubbii. Wadahaba jumhuurul ulamaa'i, jumhuurri ulamaa'aa deeman ilaa sihati salaanni fayyaa taate ma'a karaahati, haa jibbaadha malee garuu, alaa haadii haali, haalaa kana waliin. Waqaalu inna nafya salaati, salaanni hin jiru jedhee salaata nafayya'uun sun, fi haadha alhadiisi nafyun likamaaliyaa, guutinna salaataa nafayya'uu malee wujuuda nafayya'uu, sihaa nafayya'uu miti. Qaayidaa maal jedhe reef awwaluma hojjatinii seen? Wamna alwujuuda, wujuuda nafayyi awwal, eeganaa summa siha summa alkamaal far'ayna rutbaa jetti qaayidaa. Wujuuda, siha, kamaala, sadeesso irratti kamaala, far'ayna rutbaa, sadarkaa jara akkanatti eegii deebii jetti qaayidaa. Salaanni hin jiru yoo jenne, salaataa jira, zaahira sediisan salaanni ni jira, fayyaan taatullee hin jennu. Har'a maali? Warri jumuuraa maal jedhan? Osoo nyaanni si bira jiru, beelluu itti si waamuu, osoo fincaan olii gadi deddeebiftu yoo ka salaattu taate, salaanni kee fayyama taati, guutuun taatu malee. Garuu salaatatti seentee yoo fincaan ka sharxii salaataa hir'isu taate, ruknii salaataa ka hir'isu taate, salaanni kee sun hin jirtu, bayii keessa. Yoo haddii san hin gahin, salaanni kee sun nima fayyaa taati, kamaalaa miti, guutinnaa miti malee jenna. Na'am.